Ijoollee koo, har'a walitti deebine oduu duriin isinitti hima. Bineensa sadiitu jira. Bineensi sadan kun leenca, yeeyyiidha, qamaleedha. Amma otoo jiraatan jiraatanu maalii isinii mootii taatanii nugusa taatanii maaliif kottee duwwaa deemtu jettiin yeeyyiin. Yaa qamalee mala naa dhayi. Yaa leencaa malan kan isinii dha'u Kuphee isiniin hojjedha, kaldhee yeeyyii naa fidaa, akkan isinii hojjedhu jette qamaleen. Naa jettuuni kan yeeyyii malee immoo qubeen kan ta'u hin jiru jedhame. Yennaa jedhamu Yeeyyii isaa ajjeesee qamaleen fudhattee deemtee gogaa sana nan dhisee gogsee caammaa mootummaadhaan nan hojjedha jettee deemte. Ennaa deemtee deemtee jettu maali qubee siifan hojjedha jettee akkasitti na jalaa haftee jedheeti leenci kee itti ergata. Gaafa itti ergatu maaloo binee waan isin fakkaatutu na jalaa fudhate jennaan eessatti na jalaa fudhate maaliif na jalaa fudhate akkamitti na jalaa fudhate naa jedhu waliin deemanii hin dhaqanii laga guddaa tokkotu jira. Innaa kinoo iddoo kanatti jetteen Innaa kana akkanatti innaa ga ilaalu baay'atee innaa irraa gadi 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 ilaalu gaaddisa isaa arga. Ahaa sii an akkanatti kan waan godhu jedheeti itti dhaqee itti lixe achumaan hafe. Qamaleen kee deebitee kolfaa gara qeeshiitti deebite. Ilaalaa ijoollee gamni waan nama godhu. Akkatti jalaa baate mee ilaalaa. Leenca jalaa akkaataa isiin jalaa baate. Kanaafuu akkasatti jalaa baate ijoollee koo. Ennaa hundumaa furdatanii miti guddatanii miti. Baraaf funguggee suuta ani jala darbu. Akkasatti qaroominaan beekumaan akkasatti beektet ishiin kan jala darbite malee nyaatamteer turte mee. Mammaaksa kan kana fakkaatu gara fuulduraa isiniif hinnaa. Baay'ee qabna, mammaaksa baay'ee qabna. Safuus hin qabna. Akkanatti bidda bira taa'ee abbootiin keenya kan nama barsiisan innaa buna unatan abeet intalli bunni jabaa innaa jette yaa waaq bunni jabanaan jabaa jette jabanaa jabaa miti yaa waaq si jabaadha jedha. Argitee namni jabanaa miti jabanaan jabaa miti yaa waaq si jabaadha jedha. Waaqatu si jabaadha waan hundumaa. Akkaataa Waaqni nama guddisu, akkaataa Waaqni beekuma namaa kennu, akkaataa Waaqni waan hundumaa keessa nama baasu. Waan baay'ee jedha Oromoon. Ijoollee isaa innaa guddisan. Ammas egaa gara fuulduraatti kan kana fakkaatu isiniif hinnaa. Waaqayyo isin haa eebbisu ijoollee koo. Eebbifamaa.